Namoonni baay'een suuraa seenaa qabeeyyii fi viidiyoowwan seenaa qabeeyyii moobaayilii foonii keessaa ol kaawwata. Garuu yeroo tokko tokko akka tasaa ta'ee yeroo itti suura barbaadanii fi viidiyoo barbaadan moobaayila ofii keessaa itti dhabamuu ni jira. Tokko akka tasaa ta'ee moobaayilii keessaa of jalaa haquu yookaas immoo dileeti gochuudhaan akkasumas immoo riistoorii moobaayilii of jalaa gochuudhaan yeroo baay'ee namoonni baay'een appilikeeshinii garaagaraa fi suuraawwan garaagaraa of jalaa dhabu. Yeroo suuraawwan kanaa fi viidiyoo barbaadu kanaa of jalaa dhabuu gaabbiin jirre keessa gala. Isinoo meeqan keessan jalaa viidiyoon sin jalaa badee iddoo itti deeffattan abdanii itti rakkattaa jirtanii fi kun fala ta'a jedhee isin yaadachuudha. Isin jalaa hoo badeeraa laata? Isin jalaa badeera taanaan aappii fala kennu tokko amanamaa fi kan viidiyoo badee fi suuraa bade isinii deebisu akka salphaatti kan isinii deebisu isinii qabadhee dhiyaadheen jira. Namoonni baay'een akka itti fayyadamaa jirtan abdiin qaba. Namoonni itti fayyadamaa hin jirre immoo kanatti akka isin fayyadamtan isinii hawwa. Hamma dhuma viidiyoo kanatti yoo ilaaltan baay'irraa barattu aappii kanattis hin gargaaramtu jechuudha. Namoonni haaraan chaanalii kanaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib mallattoo jedhu tuquudhaan mallattoo bilbilaa irra tuquudhaan ol kan jedhu irra kaa'attanii viidiyoo kana daawwachuun laayik sheer gochuun aappii Dambistaar jedhamudha. Aappii kana akkaataa salphaatti karaa toora teelegiraamii argachuu dandeessu. Karaa toora teelegiraamii liinkii toora teelegiraamii koo diskiripshin booksii jala isiniin kaa'a. Yoo barbaadan immoo aappii kana liinkii isaa diskiripshin booksii jalaa isiniin nan kaa'achuudha. Akkuma viidiyoo kana hojjedhee xumureeni isiniin nan kaa'a. Yoo barbaadan immoo karaa toora teelegiraamii jalaa argachuu dandeessu. Namoonni pileestoorii irraa buufachuu barbaadan immoo pileestoorii jala seenuudhaan Dambistaar jettanii barreessitanii yoo sarchi gootan aappii kana guutummaan guutuutti argachuu dandeessu jechuudha. Aappichis kunoo kana fakkaata. Aappichi kana fakkaata. Amma gara barumsa keenyaatti hin dabarra. Gara aappii kanaatti dabarreetu waliin ilaalla. Aappiin kun intarfeesiin isaa keessi isaa kana fakkaata jechuudha. Gara faayila koo seeneen viidiyoo tokko yookaas suuraa tokko balleesseen isinitti agarsiisa jechuudha. Yeroo hundumaa yeroo aappii kana fayyadamtan gara irraasaatti Dambistaar Protection kan jedhu oonii ta'uu qabaachuudha. Yeroo silkii fayyadamtan, yeroo moobaayilii fayyadamtan, yeroo moobaayiliin keessan banaa ta'u yeroo hundumaa Dambistaariin kun oonii irra ta'uu qabaachuudha. Amma gara faayilaa seeneen faayila tokko viidiyoo tokko balleesseen akkaataan itti naa deebisu isin agarsiisa. Erga faayila jala seenee booddee suuraa tokko balleesseen isin agarsiisa jechuudha. Suuraa tokko fakkeenyaaf fudhannu. Fakkeenyaaf suuraa odaa jedhu kana balleesseen isin agarsiisa. Akkaataa kanatti dileet kan jiru tuquudhaan nan balleessa. Yeroon balleessu kallattii maannaqee hin badatu hin ta'in gara aappii an sila isinitti agarsiisee sanaa jala qaqee gashachuudha. Aappii sana jala seenneetu inni ilaalla. Ila kunoo akkuma isin agartan jalqaba irratti footoon balleesse yookaas immoo suuraan balleesse kanaa naa deebisee jira jechuudha. Jalqaba irra kaa'ee jira jechuudha. Gara faayila kootti deebisuuf irra nan tuqaa. Erga tuqee booddee gajjallaadhaan riistoor kan jedhu tokko jira. Riistoor isa jiru gajjallaan kanaatiin isarraa takkaa nan tuqaa. Yeroo ani tuquu deebi'ee gara faayila kootti naa deebi'a jechuudha. Ammas faayila koo jala seenee akka inni deebi'ee nan ilaala. Ila kunoo akkaataa isin agartan kanatti faayilli sun